Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa Jimaataa fi Sanbata ganama sa'aatii 6 fi walakkaa hanga sa'aatii 7, galgala immoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti, akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa hanga sa'aatii 8tti, galgala immoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti, dambalii gabaabaa meetir baandii 31, 41 fi 49 irratti, akkasumas meetir baandii 25 kiloheerzii 11,000 fi 800 fi 10 irratti, Jimaataa fi Dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 fi walakkaatti afaan Oromoo qofaan, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuuf amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Har'a guyyaa roobii bitootessa 22 bara 2017 ashamaa dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo nageenyi keenya kan kabajaaf ulfinaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophii har'aaf qabannee dhiyaanne isin beeksisa. Qophii kana isin beeksisuun hanga xumuraatti kan isin faana turu Anayyaantuu Bulchaati. Oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isinii dhiyaata. Oduutti aansuun ammoo gaaffiif deebii artistii Mastaawot Hayila Yesuus Qananii waliin taasifne kutaa 3ffaa fi isa xumuraa isin biraan geenya. Xumura qophii keenyaa irratti ammoo poolisa federaalaa waardiyyaa hooggantoota wayyaanee fi hojii basaasummaa sirnichaa keessatti hirmaatee hojjechaa kan ture dargaggoo Caalaa Muddee waliin gaaffiif deebii geggeessine kutaa 1ffaa fi 2ffaa sagantaalee darbe keessatti isinii dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Sagantaa keenya irraa keessatti ammoo kutaa 3ffaa isaa isin biraan geenya. Hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'uun nu hordofaa isiniin jecha oduudhaaf gara Jaalu Waaqoon ooleetti isin dabarsa. Irra deebiidhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu har'aa waliin an Waaqoon ooleeti. Miseensonni hawaasa Oromoo Eertiraa jiraatan duula sirna wayyaaneetiin uummata Oromoo irratti liyyuu hayliin geggeeffamaa jiruu fi dhumaatii qoshee walumaa galatti haala yeroo irratti marii geggeeffatan. Akka gabaasaan nu dhaqqabe addeessutti miseensonni hawaasa Oromoo Eertiraa bitootessa 18 bara 2017 duula sirna wayyaaneetiin uummata Oromoo irratti karaa liyyuu poolisii Somaaleetiin baneen dhumaatii gahaa jiruu fi balaa sigiga lafaa balfii itti gatamu naannoo Finfinneetti dhaqqabeen lubbuu lammiilee biyyattii gaaga'e walumaa galatti haala yeroo irratti erga marii bal'aa geggeessanii booda ibsa ejjennoo qabxiilee garaagaraa of jalaa qabu baafataniiru. Ajjeefamuu, hidhamuu fi dararamuu akkasumas hiraara jireenyaa uummanni Oromoo fi cunqurfamtoonni Itoophiyaa keessaa barootaaf mudataa jiraniif furmaata maayii laachuudhaan gaddaa fi gadadoo keessaa baane akkuma uummataa fi biyya kamiittuu bilisummaan jiraachuuf uummattoonni marti addatti dhalli Oromoo keessaa fi alaa harka wal qabatee warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa akka finiinsu ibsa ejjennoo isaanii keessatti yaamicha godhan. Dhaaba kallacha qabsoo bilisummaa Oromoo ta'e adda bilisummaa Oromoo jala hiriiruun murna gabroonfattuu wayyaaneetti xumura gochuu qabna jechuun marii isaanii akka xumuratan gabaasaan kun addeesseera. Maayii irrattis lammiilee keenya duula liyyuu poolisiinii fi balaa qosheetiin akkasumas hidhattoota wayyaaneen bakkayyutti wareegama baasaa jiraniif Waaqni lubbuu isaanii jannataan haa qananiisu, maatii fi firoottan isaaniif ammoo jajjabinaa haa kennu jedhaniiru. Oduu xumuraatiin hawaasni Oromoo biyya United Kingdom Wales magaalaa Newport jedhamu keessatti argamu bitootessa 18 bara 2017 akeeka bobbaa ergamtoota wayyaanee fashalse. Lammiileen Oromoo Wales magaalaa Newport keessatti argaman bitootessa 18 bara 2017 walgahii jilli lukkeelee wayyaanee kan ambaasaadara wayyaanee UK London jiruu fi qondaala sirnichaa Finfinneerraa ergame dabalatee
hanga namoota afurii gahu qabu lafa uummata Oromoorraa saaman gurgurachuuf wayita ololaaf bobbahanitti mormii hawaasni Oromoo irratti geggeesseen akeekni isaanii honga'eera. Ergamtoonni diinaa kunneen walgahii kana deeggartoota isaanii muraasa dhoksaan waammachuun geggeessuuf akka saganteeffatan odeessa kan argatan miseensonni hawaasa Oromoo Waalees yaalii sirnichi maqaa Finfinnee irratti isiniif kennina jedhuun dhalattoota Tigree fi Somaalotaa qubaan laakkawaman isaan deeggaran qofa waamanii lafa Oromoo saamuu fi saamsisuuf taasisan mormiin fashalsan. Walgahiin kun ozoon eegalamin lammiileen Oromoo mormii kaasaniin isin ergamtoota sirna nama nyaataa fi saamtuuti, isin yakkamtoota warra ummata keenya fixe dachee keenya onsee fi mancaase waan taataniif nuuf diinaa fi kan kana fakkaatan jechuudhaan mormii itti kaasuun ergamtoonni kunneen walgahicha odoo hin gaggeessin akka dhiisan godhaniiru. Jilli lukkeelee diinaa kun kasaaraa isaan mudatetti dallanuun akkuma biyyatti barate karaa deeggartoota amanamoo TPLF'n hiriirtota irratti miidhaa qaamaa geessisuuf yaalu hirmaattonni kan nuuf himan yoo ta'u, dhimmichi seeraan qabamee ilaalamaa jiraachuu ibsanii kunis sirnichi yakka biyyattii bittaa abbaa irrummaa jalatti hidhee keessatti raawwataa jiru biyya walabaa fi dimokiraatawaattis hojjechuu yaaluun eenyummaa murna TPLF addunyaaf saaxileera jedhan. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophiilee keenyaafan faana bu'aa. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa meetir baandii 25 kiiloo heerzii 11,810 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegale malee akkuma itti fufetti jira. Gaaffiif deebii artistii Mastaawata Ilayesuus Qananii waliin taasifne kutaa 3ffaa isa xumuraa kunoo akka itti aanutti isin biraan geenya itti dhiyaadhaa. yeroo ammaa mootummaan wayyaanee edda fincilli xumura gabrummaa geggeeffame biyyattiis immoo labsii yeroo watattamaa ji'a ja'a jala galchee ilmaan Oromoo kumaatamaan hidhaatti guure booda haaromsa jedheetu yeroo ammaa of haaromsinaa waan jedhuun aga gandaatti gadi bu'ee kana uummatatti ololaa jira. Mee haaromsi kun maalirraa maalitti haaromu yeroo ilaaltu caasaa isaanii wal jijjiiruu inni kun dhuguma rakkoo Oromoo furuudhaaf jijjiirama haaromsadha jetta? Jechuun yeroo yaaddu ani siitiin situma si arrabsaa atiin immoo biddeen siin baasa yoon jedhe ati namantaa? Dhuguma biddeen naa ba'a jettee yaadda? Kanaafuu isaan haaromsaa atiin immoo biddeen siin baasa yoon jedhe ati namantaa? Dhuguma biddeen naa ba'a jettee yaadda? Kanaafuu isaan haaromsan isaan jedhaniifi namni isaan fudhateeru hin jiru. Kaani miti kana teeraa isaanii yeroo sana eebba jedhanii turratti barreessanii uffatan mataasaa yeroo siif uffatanii ani gama koodhaan harka koodhaan an gubee an fira koo sana harka koodhaan hin gubee ani miirri na keessa jiru immoo miira hundumaa keessa jirudha. Hunduuf hin gubee malee kan uffateefi hin jiru. Otoo waan isaan jedhan sana fudhatanii jijjiirama isin jettan nu barsiistanitti jijjiirama sanaan deemnatu jedhanii ta'eeti tiishartii isaanii sana uffatanii fi akka isaan barbaadaniitu tokko shaneedhaan gurmaa'aniitu gara jijjiirama isaan jedhanitti galuu danda'ama ture. Garuu hin fudhanne sabni hin fudhatus immoo. Maalirra jiru warreen mooraatti galanii mooraa keessaa ba'an sun jechuun namoota kan keessa ta'uu namoota kaanis argitee miira isaaniirraa waan hubatte qabda? Miirri isaan isaan haali isaan keessa jiranii taa'anii tajajuu keekanii riba qulqulluu rafanii amma fira koo sanarratti hin siin jedha. Mucaan taa'ee qallisee yaadaan bada dhiisii yaadaan hin badiin jedhennan sossabata qofaan hidhamtoota baay'een qaba warrachiitii hiikamanii fi warra naannoo keessatti hambee hafallee jira ijoollee naannoo koo wajjin jiraatan keessa qeerroo naannoo koo keessa jiraatan warra lafa isaanii saamamanii dhufanii achi jiran keessallee
Ani ba'ee kannatti hin deebine jira. Ani du'ee ta'uu maan isaan godhan hin beeku. Amma inni deebi'ee kuni haalli isaa warri ciisee riba nagaan rafu. Haasatuun rafu namni balbala kana keetti seennaan jaratu natti dhufe jedheetu na eekka dhaabata. Kana kan haala akkasii keessa jiru. Tole inni kun haaromsa namoota obboloota keenya warra hidhamaniiti. Haaromsa caasaa mootummichaatti immoo haa dhufnu waajjiraalee hunduma keessatti haaromsa goonaa jedhanii akka egaa maqaadhaaf pireezidaantii jedhanii of bixxilanii garuu ergama mootummaa wayyaaneetiin kan adeemanu Muktaar Kadirachii kaasanii Lammaa Magarsaa bakka buusaniiru. Dhiyeenya kana immoo maaltu afarfamaa jira? Lammaa Magarsaa haasaa sabboonummaa haasa'ee kanaaf jijjiiramatu jira jedhu. Isa kana mee akkamitti hubatte ati wanna kana biyya keessatti agarteetta jaataateef? Ani wanta kana tokkoffaa ani erga irreechaati dhugaa dubbachuuf fayyaan koos baay'ee jeeqamee ture. Miidiyaas baneen ilaalu haala biyyittii namni yeroo nagaafatame keessa rafamade keessa jiraachaa hin jiru jedha maatiif. Nama deessu malee annagaanaa kennu furmaanni hin argama jedhe namitti naman waan tokko gatiin hin jirree fi miidiyaa isaaniis hordofee hin beeku. Diraamaan of eeggatullee sababa isaaniif ilaalee hin beeku. TV'dhuma sanayyuu jechuudha. Sarumaa TV sanayyuu yeroo dheebuuf intarvii na gaafatan mataasaa intarvii yeroo isaan na waamanii na gaafatanii guyyaa tokko artistoota jedhanii kanarratti yaada kenni jennaan utuu kaameraan tunarra jiru hin ilaalle yeroon jedhuun deebisanii dhaabanii akkas jedhinaan jedhanii tunatti maniinaan hin dubbadhe diraamaan hojjedhe irratti miti kan shiyanii biiroo shiyanii dhaqeen beekne mitiiti. Waanuma ati haasoftullee akkana jedhi haasa isiin jedhu? Intarviitti yeroo mana gaafatan mataasaa isa yeroo inni dheebuu irratti gatiin hordofneefanii dheebuun maalidha eessaa ta'e maalidha kan akkasii dubbadhu jedhani. Bakka kanatti aniin ilaaleen beekun jedhe kaameraa fuuldura dhaabadheen akkasiin jedhamu jedhaniin daganaa poos godhanii na dhaabanii akkas jedhinaan jennaan akkasittan dabarse ani miidiyaa isaanii waan keessattumoo waan biiroo isaanii furmaayyuu waan hin beekun qabu walgahii artistootaas deemee hin beeku barana takka guyyaa tokko qofaan deeme isayyuu maali kan deeme siree irratti hin duuta siree sisteema yaadaan baduu mannaa gadi babba'inii lafa namni jijjuu bayinaan jennaanuma maai magatii mana keessaan qabuun dhiisee hojii kos dhiiseera waan hin ta'e dhuunfaatan hojjedhuun qaban ture hojjechuun dandeenyetti dhiiseen asumaaf achi kottu qilleensa fudhadhumaan jennaan hin dhaqee waan isaan dubbatan sun dhaggeeffanne natti taa'een feesbuukii koon fayyadama waan isaan dubbatan naan galu waan ta'eef dhiifannaan. Tole mee egaa yeroo ammaa biyyaa baatee jirta. Biyya bahuun kan kee immoo rakkinoota amma tarreessitee fi haalota jirurraa kaatee lubbuu kan kee baafachuudhaa fi baate artisti Mastaawot qabsoon saba Oromoo akkuma itti fufetti jira gabrummaan biyyaa si baasee fi ilkaansaa yeroodha yerootti jabeeffachuutti jiraatu malee ilmaan Oromoos qabsoon kun amma galii gahutti itti fufuudhaa fi murteeffatanii hedduun isaanii bosona seenanii jiru. Qabsoo kana akkamitti ilaalta gaa yeroo ammaa qabsoo sabni Oromoo geggeessaa jiru waloodhaan artistii ogeessaa hundumtuu damee isaatiin Oromoon diina jalaa bahuu qabdii hojjechuun qabaa jedhanii of kenneeti kun jira atoo gama kan keetiin akkamitti ilaalta? Gama kootiin qabsoo namarra jiru gama ummatichaanis nama gammachiisa. Hello koy Oromoo sabni Oromoo irra jiru baay'ee nama gammachiisa. Anis ergan biyyaa muradhee ba'eeti. Anis cinaa isaanii dhaabadha. Saban keessaa ba'ee miila kootu ba'e malee anis onneen koos achuma jira yaanni koos isaanuma bira jira waan ta'eef anis cinaa isaanii dhaabadheen jira yoomiyyuu. Mee dhumarratti dhaamsa qabdu yoo qabaatte addatti waraana bilisummaa Oromoo miidiyaa addaan qabnee eessa kana duwwaa dhaggeeffatu hiriyootan kan kee immoo kaleessa biyya keessatti wajjin ogummaa aartii irra turtee si beekanu fi jaallattoota ogummaa keetii hundaan dhaamsa qabdu yoo qabaatte carraatii kenna.
Okay, duraan dursa dhaamsa adda bilisummaa Oromoo waraanaatiin ergaa ni qabu. Jabaadha kanan jedha. Irra caalaa qeerroo naannoo koo jiran jiru. Qeerroo Oromoo walii galaan jabaadha abdii kutiinaan jedha. Jarreen ani natti siiqani qeerroon ammas ni jira. Ammas ani ni jira, Oromoon ni jira, jabaadha. Naal jedha ergaan koo kanadha. Namoota immoo lubbuun kee biyya sanatti hin darbiin toona ni yaadin torban sadii keessatti torban sadiin guunnee piroosesii naa raawwataniif gara biyya kanaatti na fidanii maqaa isaanillee dha'uu baadhu guddaa galateeffachuun barbaada. Ilmaan Oromoo biyya Arabaa keessa taa'aniitu rakkoon kee rakkoo kooti jedhaniitu iyya dabarsi jedhanii waa'ee koorratti rakkoo koorratti naa dirmatan ilmaan biyya Arabaa keessa jiran na beekan hundumaa guddaan galateeffadha. Galanni koo ammas kan hin jedhamne galata guddaan qaba. Qeerroo biyya keessaa fi waraana adda bilisummaa ilmaan Oromoo biyya Arabaa keessa jiraniif galanni koo addadha. Baay'een sin jaaladha. Naa jiraadha. Haamilee keessaniin as ga'eera. Kana naa jedha ergaan koo kanadha. Galatoomuu. Tole artist Mastaawot Haile Yesuus Qananii yeroo keetiif maqaa dhaggeeffattoota keenyaa kan irra deebine galatoomi siin jenna. Bilisoomaan jedhamu. Dhaggeeffattoota keenyaa tokko lama jennee qophii keenya isa xumuraa irra geenye jirra. Innis gaaffiif deebii poolisa federaalaa waardiyyaa hooggantoota wayyaanee fi hojii basaasummaa sirnichaa keessatti hirmaatee hojjechaa kan ture dargaggoo Caalaa Muddee waliin taasifne kutaa sadaffaa isaa ta'a itti dhiyaadha. Caalaa atammaga waggoota 1990
3 irraa amma 2006tti hojjechuu kennaa ibsite. Kana keessatti yoo kallattiidhaan miidhaa adda addaa uummata Oromoo irratti geessisuu baattellee qaama kana wajjiniin hojjechuu bifa maraatuutiin bifa adda addaatiin hojjechuurra kan ka'e uummata kana hanga tokko miidhaan warra miidhaa irraan ga'u wajjiniin hirmaannaa qabda jechuudha. Maal jetta amma uummata Oromootiin akkamitti uummata Oromoo kana ibsita waan kana maal jettaan uummata keetiin? Sirriidha. Namni tokko namni wallaala waan tokko gongoree waan tokko balleesse wallaalan godhe wanti suni fi mataa fi ni seenessaatii fi immoo seenaa taa'afi seenessa jechuudha yeroo kamuu sammuu keessaa nama hin banne wanta kanatti haala hin beenneen waan hin beenneen keessa seenne jechuudha gaafa nuuf beennee immoo waan kana beennu namoonni hundiyyuu waan kana miidiyaa adda addaa yeroo ammaatitti miidiyaan yeroo bal'atee jira waa hedduun waa walii ibsaa jiranii wanna kana dogongora darbe kana deebinee bira deebinee waan kana sirreessuu ka dandeenyu waan amma si dhufaa jiru warra duubatti hafeenu duubatti biyyattii keessa jiru warra wayyaanee dhaaba kana keessa wajjin hojjetaa jiru warra kanaaf midhaan gama kiyyaan qabu akka hin dogongorre jechuudha maaliif dogongorri akka hin dogongorre jechuun kiyya daftillee keenna biyyillee keenna aangolleen keenna namni aangoo nuu kennu jiru yoo Oromiyaan bilisoomte aangolleen keenna yoo Oromiyaan guddatte nutu guddate jechuudha namni aangoo uummata Oromoo dhoggate jiru jechuudha aangoon uummata Oromoo harka jira nuna harka jira keessumaallee namni nuu kennu illee jiru jechuudha Tigraay dhufee aangoo isinii kenna Oromoo ajjeesi ka jedhu dogongora dharaa nama garaa ofiitiif jiraatu yookiin dabummaa waan itti dhagaamne jechuun waan namni namatti dhagaamne gaafa siidamte kaabbee ajjeesee wajjin nyaadhu gaafa sitti ol deemu gumaa saree keessii waan baasiidha santu jira jechuudha hatta guyyaa gumaa saree keennallee barbaannee baafnu jechuudha sirna miliis godhe hatta yaadannoo nu godhan osoo maadaan sun hin qorin wanti sun nu dhagaamuu qaba jechuudha hatta yoo badii qabaatellee an baay'isee uummata kiyyaa dhiifama jedha garuu immoo wanti garaa kiyya akka nama Oromoo tokkotti yeroo hundaa keessaa ka'u waan numa ajjeesan jechuudha akkuma munni qottoo fi muka muruu hin dandeessu jedhan mukatti suuqan malee mukuma muranii akkas taanee wal fixaa turre jechuudha. Kan biraa amma warreen akka abbaa aangoo gurguddoo kan akka Junaddiin Saaddoo faa kanneen biroollee kan akka Hasan Alii faa mootummaa kana wajjin otoo hojjetanii mootummaa kanaaf harka mirgaa ta'anii otoo hojjetaniiti boodarra waan ofii barbaadan irraa funaannatanii gaafa fixan gadi darbatanii gatanii lubbuu isaaniitiif baqatanii jalaa dhokatanii mootummaa kana jalaa bahanii jiru jecha amma bara Junaddiin Saaddoo faa keessattuu waan qaqqabdee keessaa hirmaatte natti fakkaata bara sana Junaddiin harka jabinaan yookaan immoo arraba jabinaan gara jabummaa guddaadhaan uummata Oromoo irratti dhaadachaati ture isa kana gaaf sana wanti isinitti dhagaamee waan inni jedhu kanarraa itti gadditan ni jira moo waanuma sirrii waan jedhe ittanii fudhataa turtan gaafa sana? Kana ani kana liin takka obbo Junaddii Saaddoo akkaan itti fudhu tokkoffaa qajeelchiin Oromiyaa keessatti sochiin inni haala uummata Oromoo ittiin ilaalaa ture ittiin bulchaa ture dogongoraan ta'uu baatee baay'ee nama gaddisiisan jechuudha. Kananis yoo yaadannu meebii namni kun sodaa onneetirraa akka ka'e waan kana jedha aangoma irra jiruuf yeroo dheereffachuuf waan kana jedha addaallee namaan baatu. Kanammoo isaan waa yeroo san miidiyaaleen ol qabee miidiyaan kennallee waan hin jirreef afaan ittiin dubbannullee waan hin jirreef dubbattu si qabanii waan dhugaa dubbattu si hidhanii si dhaananii si dhoksanii waan kana ta'eef isaa wajji dubbachuu hin dandeenyu jechuudha. Innuyyuu akka nama mana hidhaa keessa jiruufitti uf laala jechuudha garuu yoo uummata abbaa aangoo ta'ee dubbata malee. Isa kana qofaa otoo hin taane Amboorratti illee ijoolleen hiriira baatee rasaasaan gaafa fixan gaazexeessitoonni tokko gaafattee maaliif rasaasaan rukuttuu eega rukuttanii immoo maaliif mataa rukuttuu bishaan itti facaastanii ijoollee kana waan karaarraa deebisuu hin dandeessanii maaliif akkana gootu gaafa jedhamu hin yaadatta yoo ta'e mataa miti bakka biraallee bakki rukutan yoo jiraate ni rukunnaa waan jedhamu deebise namni kun saba isaa irratti jechuudha.
Isa kana quba qabaachaa turtanii isin waan kana oduu akkasii fana dhageessi ture? Ni dhageenna oduu akkana maaliif jedhee jira dhagee jira naannoo san fakkeenyaaf wanna akkasii jechuun isaa baranne jechuuf nama barate tarii immoo nama Oromoo jechuun immoo Oromoo miti jechuun immoo nama Oromoo bulchaa jiru jechiin akkana jedhe kuni addeen biriin jiru addee rafaata jettanii fakkeessaa dhooftanii jechuun isaa saniiti maa isa akka waan inni eebsamee jechuudha. Kana maaliif Oromiyaa isa jala jirti yeroo sanitti ni yaadadhaa Worqinee obbo Worqinee Gabayyooti komishinara Oromiyaa poolisii hoogganaa ture. Yeroo san humna agaaziitti dhufee dha'ee humna agaazii federaalaa walitti makaa ture bifa raayyaa ittisaallee itti makanii bifa lamaan dha'ee xiyyaarillee naannoo asallaatitti illee bu'ee jira naannoo sanitti illee bu'ee jira yaadadhaa. Amma maaliif warri kuni warra ani yoo dubbate ana aangoo tanarraa na ari'innu maallaqa irraa hir'isinnu wanna kana jedhu sammuu isaan keessa jira jechuudha. Wanni oromummaa yookiin an Oromoodhaa ulmaan Oromootiif dhaabadde akkamitti osoo qajeelcha tokko ani dhagahin biyya abbaa qabdu biyya gosti keessa jirtu Oromoo guddaan keessa jiru gosti biraa dhufte yookiin immoo federaala jechuun akka Keenyaa fi Itoophiyaa jennee laakoo nama. Fakkeenya naannoo Oromiyaa yeroo Oromiyaa bulchite jechuudha. Oromiyaan ala osoo isaan gabaasan godhini federaalli mirga ta'uu hin danda'ullee hin qabullee seera biyyattiin barreesse jechuudha. Siimpoolii yoo lafa ka'an malee. Kanaafuyyuu maalinni warri kun sodoma lubbuu yoo nu dubbanne lullee akkuma ijoollee san nudhaanii jechuudha. Waan kana nama dhagaanii jechuudha akka nu yaadnutti jechuudha. 2015 fi 2016 kana keessa dubartii ulfaa daa'imman xixinnoo waggaa 10 gadi 8 gadi kan daa'ima waggaa 2 ilmoo ajjeesanii haadhaan koo tureef ilmoo keetiirra taa'i jechuun ijoollee garma naannoo Arsii kana keessa iyyuu meebii ni yaadatata ijoollee 3 jala ajjeesanii abbaan bakka fagoo irraa dhufee reenfa ijoollee kanaa akka inni kaasu gochuun ni jira. Bakka adda addaatti ilmaan Oromoo ajjeesanii bineensa nyaachisuun yookaan immoo qaama harkaa miila hidhanii bosona keessatti darbanii achi bineensa nyaachisuun haala addaatti fufee jira. Maali amma dhaamsi ati uummata Oromoo kanaaf dabarsitu waan kana maaltu fala jettee maal dhaamsattamii dabarsitaaf mee? Galatoomaadha wanni hangama kiyyaan dabarsuu danda'u qabsoo jechuun rasaasa bichaa qabatanii bosona seenanii dhukaasuu miti. Qabsoo jechuun dura saba kan keetii dhuguma keetii yoo quuqamte dhuguma garaana afaan saba keetitti dhuftees jechuudha. Haa ta'u garuu immoo yeroo ammaa kanatti naannawa keessattuu naannoo Shaashamanneetirraa ka'ee qoreef siraaroo qabatee hanga ol dodolaan gahu naannoo sanitti rakkoo hedduu uumamee ture. Akkasumas naannota Oromiyaa hedduu naannoo hedduu jira. Rakkoo guddaan immoo mul'ataa ture. Rakkoo guddaan immoo mul'ataa jiru kana dildila ta'ee uummata keenyatti warra kana akka bineensa yayyii nama nyaatutti dildila ta'ee dhaabattee dhuftee nama ciniintee deebitu kanniini warra ijoollee keenya jira jechuudha ijoolleen Oromoo. Wanni handhaanfi isaaniif dhaamu hanga yoomi dildila namaa taana hanga yoomi riqicha taanee diinni dhuftee nama ciniintee nyaatti. Aangoon hadda harkaa qaban borullee Oromiyaan bilisoomte aangoon ka isa akka ta'isamuu fi keessatti akka inni galmeessu jechuudha. Namni wayyaanee yeroo ammaa keessa hojjetaa jiru keessattuu yeroo Oromiyaan bilisoomtee walabummaa argette aangoo kana caalu akka argatu sammuu keessa fa'uu qaba jechuudha. Yoo aangoo fillee yaade yoo qabeenya fillee yaade qabeenyi wayyaaneen achirratti dhagaa dhakarraa ijaartee Tigraay fi Maqalerraa gadi finne albuuduma Oromiyaa keessaa bahe jechuudha. Dura tuulanii adalleen immoo achumaasii kennanii dhaqii saba kan jechire siin jedhan kana sammuu keessatti akka of galmeessan jechuudha. Karaa ispaaltii bakkoonni ispaaltii jedhanii baasanii jiran konkolaataan achirra fiigan kun kan ilmaan Oromoo xiyyitii ittiin dha'uuf karaa ittiin tolfatan malee karaa biraa hin jiru jechuudha. Karaa nuuf tolee miti karaan kun ispaaltii kana irra karaa misoomatii miti karaa sombaa ittiin midhaaffatanii akka rasaasan bakka arganitti dhaanii ijoollee ajjeesan karaa isaa dheereffatanii amma tolfatan jechuudha. Waan kana qabeenyuma kennan namuma kennan waanuma kennan akka nu bulchaa jiran nuufi saala guddaa irrattillee saala ofirrattillee saala jechuudha. Namni abbaa ofii dha'u jechuun maal inni biyya ofii hin kabaju jechuun abbaa ofii dha'e nama haadha ofii gudeede jechuudha. Namni dhaqee ilmaan Tigree gadi fidee haadha obboleettii isaa niitii isaa isa bira gududanii biraa ba'anii
nama biyya ofii guduudee jechuudha gudeedda biyyattii jechuudha garaagarummaan qabu kana guyyuu kun itti haa dhagamu jechuudha eenyu dhuga rooggatee ka'an gubbiyoo nama ajjeesaa jiraate yoo horiif nama ajjeesaa jiraate eenyu horii isa rooggatee horiin ka Oromooti lafti ka Oromooti gaafa isaan dhufanii midhaan nuun jedhaniif nu micciirra kennine gaafa isaan bishaan jedhaniif aannan kennineefinu aduu keessa teennannaan albuuda fuudhanii achitti gadi naqatanii biqiltuu fuudhanii achitti dhaabatanii Oromiyaan ilmaan Oromootiif osoo hin ta'in ilmaan Tigree hadda irratti garaacha baastee nurratti tiisitu kana har'a ka duraan hanqaaquuf waan biraa addaan hin beenne dinnicha addaan hin beenne jedhan hadda gad dhuftee yoo isiin immoo hadda nu gochuuf deemtu nu baay'ee salphina guddaadhaan jechuudha salphina guddaa. Kabajamoo dhaggeeffatoota keenya gaaffiif deebiin dargaggoo Caalaa Muddee waliin geggeessine kana qofaan hin xumuramne kutaa arfaffaa isaa sagantaa keenya itti aanu keessatti isiniif qabannee dhiyaanna. Egaan dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophii har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophii wal fakkaatu birootiin hanga walitti deebinutti nagaatti. Injifannoo uummata Oromoof. የኦሮሞ ነጻነት ድምፅ ነው። የኦሮሞ ነጻነት ድምፅ ዘወትር ማክሰኞ
አርብና ቅዳሜ ከጠዋቱ 12 ሰዓት ተኩል እስከ 1 ሰዓት፣ ምሽት ከ12 ሰዓት እስከ 12 ሰዓት ተኩል እንዲሁም ረቡዕ ከጠዋቱ 1 ሰዓት ተኩል እስከ 2 ሰዓት፣ ምሽት ደግሞ ከ1 ሰዓት እስከ 1 ሰዓት ተኩል በ31፣ 41 እና 49 ሜትር ባንድ አጭር ሞገድ እንዲሁም በ25 ሜትር ባንድ 11810 ኪሎ ሄርዝ ላይ ዘወትር አርብና እሁድ ከምሽቱ 2 ሰዓት እስከ 2 ሰዓት ተኩል በአፋን ኦሮሞ፣ ረቡዕ ምሽት ከ2 ሰዓት እስከ 3 ሰዓት ደግሞ በአፋን ኦሮሞና በአማርኛ በቅደም ተከተል የሚያስተላልፈው ዝግጅት አሁን ጀመረ። ይህ የኦሮሞ ነጻነት ድምፅ ነው። ሰላም ጤና ይስጥልኝ ክቡራትና ክቡራን የኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ተከታታዮች ልባዊ ሰላምታችን በያላችሁበት ሁሉ ይድረሳችሁ። አድማጮቻችን ለሰዓቱ ያሰናዳነውን ዝግጅት በማስተዋወቅ እስከ ዝግጅታችን ፍጻሜ ከናንተ ጋር የሚቆየው ኢብሳ ጋዲሳ ነኝ። ዜና ቀዳሚ ዝግጅታችን ይሆናል። በዩናይትድ ኪንግደም ዌልስ የሚገኙ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት የወያኔ መንግስት እኩይ ዓላማ ለመተግበር የተሰማሩትን የሥርዓቱን ተላላኪዎች በተቃውሞ አክሽፏል። ይህንኑ በተመለከተ የተቃውሞ ሰልፉን ተካፋይ አነጋግረን ያጠናቀርነውን አጭር ዘገባ ከዜና አስከትለን እናቀርብላችኋለን። በወያኔ በምትመራው የኢትዮጵያ ኢምፓየር በተለይም በኦሮሚያ ውስጥ ባለው ወቅታዊ ሁኔታ ላይ ያተኮረ ሀተታ ደግሞ ወደ ዝግጅታችን ፍጻሜ ላይ ይስተናገዳል። ሁሉንም እስከ ዝግጅታችን ፍጻሜ ከኛ ጋር በመሆን እንድትከታተሉ እየጋበዝኩኝ አሁን ዜና ይቀርባል። በድጋሚ ጤና ይስጥልኝ አድማጮች፣ ከሰዓቱ ዜናዎች ጋር ፍራኦል ጃለታ ነኝ። በአርሲ ዞን ዶዶላ ወረዳ የሚገኝ እስር ቤት ውስጥ ታጉረው የሚገኙ የኦሮሞ ዜጎች እስር ቤቱን ሰብረው ማምለጣቸውን ምንጮች ገለጹ። ከአርሲ ዞን መጋቢት 15 ቀን 2017 ዓመተ ምህረት ለኦሮሞ ነጻነት ድምጽ የደረሰው ዘገባ እንደሚያመለክተው በአርሲ ዞን ዶዶላ ወረዳ ዶዶላ ከተማ ውስጥ ታስረው ከሚገኙ የኦሮሞ ዜጎች መካከል ቁጥራቸው ለጊዜው በውል ያልታወቁት እስር ቤቱን ሰብረው ማምለጣቸውን ምንጮች ይፋ አድርገዋል። ከዚህ ጋር ተያይዞም የወያኔ የታጠቁ ኃይሎችና የሥርዓቱ የደህንነት ኃይሎች በእስር ቤት ውስጥ የተረፉትን እስረኞች እያዋከቡ መሆኑን ምንጮች አጋልጠዋል። በአሁኑ ወቅት በዞኑ ሥርዓቱ የታጠቁ ኃይሎቹን በማሰማራት ህዝቡን እያዋከበ ቢሆንም ህዝቡ ለሥርዓቱ ያለውን ጥላቻና ተቃውሞ እንዲሁም የጭቆና ፍጻሜ አመጹን ከግቡ ለማድረስ ያለውን ቁርጠኛ አቋም እያሳየ መሆኑን ምንጮች ይፋ ያደርጋሉ። በአማራ ክልል ሰሜን ጎንደር ዞን የወያኔ ሹማምንት ላይ እርምጃ ተወሰደ። የደረሰን ዘገባ እንደሚያመለክተው በአማራ ክልል ሰሜን ጎንደር ዞን የተለያዩ ወረዳዎች ውስጥ በወያኔ ሥርዓት ወታደራዊ አዛዦችና የደህንነት ሹማምንት ላይ የሚወሰደው እርምጃ እንዲሁም በሥርዓቱ ንብረት ላይ የሚወሰደው እርምጃ ተጠናክሮ መቀጠሉን ምንጮች ይፋ አድርገዋል። በተመሳሳይ መልኩ በምዕራብ ጎጃም ሜጫ ወረዳ ውስጥ የቲፒኤልኤፍ የደህንነት ሹም ኃላፊ ተብዬ ላይ በተወሰደ የማያዳግም እርምጃ መገደሉን ምንጮች ይፋ አድርገዋል። በኤርትራ የኦሮሞ ኮሚኒቲ ማህበር አባላት በኦሮሞ ህዝብ ላይ የወያኔ መንግስት እየፈጸመ ያለውን ዘመቻና እያደረሰ ያለውን እልቂት አወገዙ። በኤርትራ የኦሮሞ ኮሚኒቲ ማህበር አባላት መጋቢት 18 ቀን 2017 ዓመተ ምህረት ባካሄዱት ውይይት በኤርትራ የኦሮሞ ኮሚኒቲ ማህበር አባላት መጋቢት 18 ቀን 2017 ዓመተ ምህረት በወያኔ ሥርዓት በኦሮሞ ህዝብ ላይ በኦሮሚያ ድንበር አካባቢዎች ላይ በሶማሌ ልዩ ፖሊስ እየደረሰውንና እየደረሰም ያለውን እልቂት እንዲሁም በፍንፍኔ አካባቢ የቆሻሻ መጣያ በሆነው ቆሼ በሚባል አካባቢ ከደረሰ የመሬት መንሸራተት ጋር ተያይዞ የደረሰውን አደጋ በአጠቃላይ በወቅታዊ ሁኔታ ላይ ከተወያዩ በኋላም ባስተላለፉት የአቋም መግለጫ የወያኔ ሥርዓትን ድርጊት በጽኑ ኮንነዋል። እኛ በኤርትራ የምንገኝ የኦሮሞ ኮሚኒቲ ማህበር አባላት በወገናችን ላይ በደረሰው እልቂት የተሰማንን ጥልቅ ሐዘን እንገልጻለን ያሉት የማህበሩ አባላት ይህም በወያኔ መንግስት በተቀነባበረ ሴራና ከሥርዓቱ ቸልተኝነት የተፈጸመ በመሆኑ የሥርዓቱን ድርጊት እንኮንናለን ብለዋል። በዚህ እጅግ ፈታኝና ወሳኝ በሆነ ሁኔታ ውስጥ የኦሮሞ ህዝብ ከያለበት እጅ ለእጅ ተያይዞ በአምባገነኑ የወያኔ መንግስት ላይ የሚያካሄደውን ትግል ማፋፋም ብቻ ነው ዘላቂ መፍትሄ የሚሆነው በማለትም ያላቸውን አቋም ገልጸዋል።
በኤርትራ የሚገኙ የኦሮሞ ዜጎች በመጨረሻም ባስተላለፉት የአቋም መግለጫ በአምባገነኑ የወያኔ መንግስት በኢትዮጵያ ውስጥ በሚገኙ ተጨቋኝ ህዝቦች ላይ በተለይም ደግሞ በኦሮሞ ህዝብ ላይ እየተፈጸመ ያለው ግድያ፣ እስራትና ሰቆቃም ፍጻሜ የሚያገኘው ስርዓቱ ሲወገድ ብቻ መሆኑን በመገንዘብ በኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ ሁሉም ብሔሮችና ብሔረሰቦች እጅ ለእጅ ተያይዘው በወያኔ መንግስት ላይ ትግላቸውን እንዲያፋፍሙ መልእክታቸውን አስተላልፈው በተለይም በስርዓቱ በተለየ ሁኔታ የተተኮረበት የኦሮሞ ህዝብ እያካሄደ ያለውን ህዝባዊ ንቅናቄ ይበልጥ እንዲያፋፍም ከመሪ ድርጅቱ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ጎን ተሰልፎ ትግሉን እንዲያጠናክርና ነጻነቱን እንዲያረጋግጥ መልእክታቸውን አስተላልፈዋል። በወያኔ ልዩ ፖሊስ በተከፈተ ዘመቻና በቆሼ አካባቢ በደረሰ አደጋ ህይወታቸውን ላጡ ወገኖች የተሰማንን ጥልቅ ሐዘን እንገልጻለን ያሉት እነዚሁ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት በዚሁ አደጋ ቤተሰቦቻቸውን ላጡ ወገኖቻችን መጽናናትን እንመኛለን ብለዋል። አድማጮች፣ የሰዓቱ ዜና በዚሁ ተጠናቋል። አድማጮቻችን ዜናን በማስደመጥ የጀመረው ዝግጅታችን አሁንም እንደቀጠለ ነው። በዩናይትድ ኪንግደም ዌልስ የሚገኙ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት መጋቢት 18 ቀን 2017 ዓ.ም የወያኔ ስርዓት ተላላኪዎችን እኩይ ዓላማ በማክሸፍ ድል አስመዝግበዋል። ይህንን በተመለከተ ከተቃውሞ ሰልፉ ተካፋይ መካከል አንድ ወጣት አነጋግረናል። ስሙንና ከየት አካባቢ በሰልፉ ላይ እንደተገኘ በማስቀደም አጠቃላይ ሁኔታን እንዲህ ገልጸውልናል። ሙሉ ስሜ ደነቦ ደቀባ ዋሪኦ ይባላል። መኖሪያዬም እዚሁ ዩናይትድ ኪንግደም በዌልስ በደቡብ ዌልስ ኒፖርት የሚባል ከተማ ውስጥ ነው የምኖረው። አጠር አድርጌ ለማስቀመጥ የኢትዮጵያ ባለስልጣናት የኦሮሞን ህዝብ በሰፊው ሲያፈናቅሉ ቆይተዋል። አሁን ያንን ህዝቡን አፈናቅለው ያገኙትን መሬት መሸጥ ይፈልጋሉ። የሃርድ ከረንሲ እጥረትም ስላለባቸው ይሄ እንግዲህ የዛ ካምፔይን አካል ይመስለኛል፣ የዛ ዘመቻ አካል ይመስለኛል። የኢትዮጵያ ኤምባሲ ዩናይትድ ኪንግደም ለንደን የሚገኘው እኔ እንደተረዳሁት አንድ ሚኒስትርን ጨምሮ ይህንኑ የገበያ ማፈላለግ ስራ ለመስራት ነው ወደ እኔ የምኖርበት ወደ ደቡብ ዌልስ ኒፖርት ከተማ የመጡት። ስብሰባውን ያዘጋጁት በወያኔ አባላት ነው። የወያኔ አባላት ስል እኛ ጥገኝነት ጠያቂዎች ነን፣ እኛ ከኤርትራ ተፈናቅለን ነው የመጣ ነው ብለው በዛ ስም የዩናይትድ ኪንግደም ኢሚግሬሽን ሲስተም አጭበርብሮ ጥገኝነት አግኝተው ኒፖርት የሚኖሩ የወያኔ አባላት አሉ። ያንን ነው ያረጋገጥነው። በነዛ አማካኝነት ነው የተዘጋጀው። ይሄን ግልጽ ማድረግ እፈልጋለሁ። እዛ የነበሩት ሰዎች ስብሰባው ሲጠራ ለሁሉም ኢትዮጵያውያን ተብሎ ነው የተጠራው። በኋላ ላይ ከተደረገው ነገር ስናጣራ እዛ የወያኔ አባላት እዚሁ ኒፖርት ውስጥ የሚኖሩ ናቸው። ነገር ግን እዚህ የመኖሪያ ፍቃድ ያገኙት ኤርትራውያንን በሚል ስም ነው። የዩኬ ኢሚግሬሽን ሲስተምን አታለው እኛ ኢትዮጵያውያን አይደለንም ኤርትራውያንን የኤርትራ መንግስትን ፈርተን ነው ተሰደን የመጣ ነው ብሎ ወረቀት ያገኙን አሉበት። በተጨማሪም ደግሞ አንድ ዋናውን ደግሞ የሚያቀናጁት ኢትዮጵያውያንም አሉ። በደንብ ማውቀው የወያኔ ሰራዊት አባል የነበረ አንድ ሰው ይሄን በህግ የምንከታተል ነገር ስለሆነ ስም መጥቀስ አስፈላጊ አይደለም። ግን ያንን ያቀናጀው የወያኔ ሰራዊት አባል በኋላ እዚህ ሀገር መጥቶ እኔ የኢትዮጵያ መንግስት የሰብአዊ መብት ጥሰት አድርሶብኛልና ጥገኝነት ይሰጠኝ በሚል ጠይቆ መኖሪያ ፈቃዱን ካገኘ በኋላ ነው እንግዲህ ከኢትዮጵያ ባለስልጣናትና ከኤምባሲው ጋር አብረው በመስራት ይሄንን ያቀናጀው። የመሬት ግዢውንም ሁኔታ ለማመቻቸት በእነሱ በኩል ነው ተዘጋጅተው ስብሰባውን ለማድረግ የመጡት። ዋናው ለነገሩ ስብሰባው አልተካሄደም። ገና ስብሰባው ከመጀመሩ በፊት ነው እኛ ከነፍሰ ገዳዮች ከአሸባሪዎች ጋር መነጋገር አያስፈልገንም በሚል ስለተነገራቸው ሰዎቹ ወዲያው ነው ተነስቶ የሄዱት። ስብሰባውን ሲያዘጋጁት እንግዲህ ቅድም እንደነገርኩ የወያኔ አባላት ናቸው ከውስጥ ለውስጥ ያዘጋጁት ስብሰባውን። ነገር ግን መረጃው ሾልኮ እኛ ጋር ደረሰ።
የኛ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላትም አብረን ስለምንኖር አንድ የተወሰኑ ሰዎች ሰሙና እንደዚህ የወያኔ መንግስት እዚህ ስብሰባ ጠርቷልና ሄደን እንሳተፍ በሚል ነው የሄዱት። የመረጃው የደረሰን ማለት ነው። ያው ኢትዮጵያውያኖች ናችሁ እናንተም ኑ በሚል ማለት ነው። እና ስብሰባውን ሰምተን ሄድን። ተዘጋጅተን ነው የሄድነው። ምክንያቱም እዛ ስብሰባ ላይ የኢትዮጵያ መንግስት ባለስልጣናት እና የዚህም ሀገር ሰዎች ሊመጡ ይችላሉ በሚል ነው ተዘጋጅተን በራሪ ጽሑፍ አዘጋጅተን ይሄን ነው እና ልክ ሰዎቹ መናገር ከመጀመራቸው በፊት ነው እኛ እናንተ ነፍሰ ገዳዮች ናችሁ፣ እናንተ አሸባሪዎች ናችሁ፣ ምክንያቱም እነሱ የሚያደርጉት ነገር አሸባሪ የሽብርተኝነት ስራ ነው ብለን ስለምናምን ብለን ነው የተናገርነው። ወረቀት ብሮሸር ይዘን ነበረ። ይሄ ጩኸት ይስተጋባ ነበር። አንዱ ወንድሜን ገለህ አባቴን ገለህ ያንን መሬት ልትሸጥ ነው የመጣኸው፣ ሌላው ደግሞ እኔን አፈናቅለኸኝ የኔን መሬት ልትሸጥልን ነው የመጣኸው በሚል ትንሽ ሰዎች ተዋክበው ነበረና ወዲያው ነው ሸሽተው የሄዱት። ስብሰባውም አልተጀመረም። ይሄንን ስብሰባ በድብቅ ያዘጋጁት ነገር ስለሆነ ምክንያቱም ከዚህ በፊት ከደረሰባቸው ሽንፈት ትምህርት የወሰዱ ይመስለኛል። ስለሆነም በድብቅ ነው ያዘጋጁት። እኔ እስከማምነው ድረስ ባለኝ መረጃ ላይ ተመርኩዤ የወያኔ አባላቶች ብቻ ናቸው እዛ የተገኙት። የተወሰኑ ኢትዮጵያውያን የሚሉ አሉ። በተጨማሪ ደግሞ ያው ቅድም እንዳልኩ የኤርትራን ካሞፍላጅ ለብሶ ለወያኔ መንግስት የሚሰሩ ሰዎች ናቸው እዛ የተገኙት ከኦሮሞ ውጭ ማለት ነው እንጂ የሌላ ብሔረሰብ አባላት መረጃውንም አላገኙም፣ አልመጡም። በወያኔ ቅጥረኞች ላይ በተካሄደው የተቃውሞ ሰልፍ ላይ የተገኙት የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት ብቻ መሆናቸውን የጠቀሰው ወጣት ደነቦ ለተቃውሞ የወጡት የኦሮሞ ተወላጆች ከህይወት ታማኝ ተላላኪዎች ልቆ መታየቱንም ጠቅሷል። ኢንፋክት የነሱ የመጡትን ሰዎች አውት ነምበር እናደርጋቸዋለን። የኛ ቁጥር ነበረ ከወያኔ ተላላኪዎች ቁጥር ይበልጥ የነበረውና እነሱ በጣም ሰርፕራይዝድም ስለሆኑ ብዙም ሪአክሽን አልነበረም። ግን የወያኔ አባላት ባለስልጣናቶቻቸውን ስላባረርን ተናደው አታክ ማድረግ የፈለጉ አሉ። እንግዲህ ይሄ በዚህ አገር ህግ መሰረት ጉዳዩን የምንከታተለው ነው የሚሆነው። ከባለስልጣናት ጋር እየሰራን ነው ያንን ለፍርድ ለማቅረብ። ምክንያቱም ይሄ ማንም ሰው የራሱን ሐሳብ የመግለጽ መብት አለው። ያንን መብት ተጠቅመን ነው እኛ ለባለስልጣናቶቹ ያለንን ንዴት የገለጽንላቸው እነሱን ተናደው የሄዱትና ይሄ ጋራንቲድ ነው እዚህ ሀገር እና የወያኔ አባላት ግን ይሄንንም ስለማያውቁ ልክ አገር ቤት ያሉ መስሏቸው ነው የኛን ልጆች አታክ ማድረግ የሞከሩት። ይሄን ዝርዝር ውስጥ አልገባም በህግ የተያዘ ነገር ስለሆነ። በዩኬ ዌልስ የሚገኙ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት በጨቋኙ የወያኔ ተላላኪዎች የተጎናጸፉትን ድል የኦሮሞ ህዝብ ንቃት ህሊና ከፍተኛ ደረጃ ላይ መድረሱን ያመለክታል ያለው ወጣት ደነቦ ደቀቦ በመጨረሻም መልእክቱን እንዲህ በማለት አስተላልፏል። ይሄ እንግዲህ እኛ እዚህ ዌልስ ያለን የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት የጀመርነው ነገር አይደለም። ይሄ የሚያሳየው ምንድነው? የኦሮሞ ህዝብ ንቃተ ህሊናው በከፍተኛ ደረጃ ላይ የደረሰ እጅግ በጣም ዲሲፕሊን በተሞላበት መልኩ ነው እኛ ተቋሙን ያቀረብነው። ይሄ እኛ የጀመርነው ነገር ሳይሆን በየቦታው የሚደረግ ነው። አውሮፓ እዚህ ሀገር ራሱ በተደጋጋሚ የተደረገ ነው። በሌሎች ክፍለ አህጉራቶችም አሉ እና ያ የሚያሳየው ባጭሩ የወያኔ ስርዓት ያው መሰረቱ ተንዷል፣ ተንጠልጥሎ ነው ያለው። በተለይ በኢኮኖሚያዊ በፖለቲካዊም በማህበረሰባዊ በኩል ትልቅ ቀውስ ውስጥ ስለገቡ ነው አሁን ወዲህ እየተሯሯጡ ያሉት። በተለይ ያሉበትን የፋይናንስ ቀውስ ለመወጣት ነው ገንዘብ ለመፈለግ ወዲህ እየሮጡ ያሉት። ነገር ግን እየገጠማቸው ያለው ሽንፈት እጅግ በጣም ከፍተኛ ነው። ከትናንትና በስቲያው እዚህ ዌልስ የተደረገው ሽንፈት አንዱ ማሳያ ነው እንጂ ወይም ደግሞ የትልቁ ስራ አካል ነው ባይነኝ ነኝ። እንግዲህ ይሄ የሚያሳየው እኛ
ይሄንን ሪፍሌክት የምናደርግበትንም ጊዜ አላገኘንም። በቅርብ ቀናት ውስጥ አንድ ስብሰባ ጠርተን ይሄን የምንወያይበት ነው የሚሆነው። የግሌን አስተያየት ነው የምሰጥህ ለማለት ፈልጌ ነው። ይሄ የሚያሳየው እንግዲህ ከዚህ መምጣታቸው ዌልስ አገር መምጣታቸው እነኚህ ሰዎች ወንጀለኞች ሆነው ነፍሰ ገዳዮች ሆነው በዘር ማጥፋት ስራ ላይ የተሰማራ መንግስት እዚህ ዴሞክራቲክ የሆነ አገር ውስጥ መጥተው እንደዚህ አይነት ስራ ለመስራት ማቀዳቸው እኛ እንደ ስድብ ነው የምናየው። ሁለተኛ ደግሞ እዚህ ከነሱ ጋር የሚንቀሳቀሱ አባላቶቻቸው አሉ። እኛን አታክ ሊያደርጉን የሞከሩት ያንን እንግዲህ ቀጣይ አንዱ የምንሰራው ስራ ያንን ከዚህ ሀገር ባለስልጣናት ከአስተዳደር ከሎካል ኦቶሪቲም ከኢሚግሬሽን ባለስልጣናትም ጋር መነጋገር የሚገባን ብዙ ነገሮች አሉ። ቀጥሎ ደግሞ ምን አንዱ ተጨማሪ ስራ እሱ ነው። ከዛም ያለፈ የኦሮሞ ህዝብ ላይ እየተደረገ ያለው ጭፍጨፋ የዘር ማጥፋት ዘመቻ ወንጀል ነው፣ ትልቅ ወንጀል ነው እየተሰራ ያለው እና ይሄንን የወንጀል ስራ የዌልስ መንግስትም ይሁን የዩናይትድ ኪንግደም መንግስት አልፎም ተርፎ የአውሮፓ መንግስታት ይሄንን ነገር አውቆ ለወያኔ መንግስት የሚሰጡትን ድጋፍ እንዲያቋርጡ ብቻ ሳይሆን ከነሱ የተቻላቸውን ነገር በሙሉ አድርገው ይሄንን ነፍሰ ገዳይ መንግስት ለፍርድ የሚቀርቡበትን ሁኔታ ላይ ለመስራት ነው እንግዲህ እቅዳችን። ይሄ እዚህ ያደረግነው ነገር በሌሎች ክፍለ ዓለማትም በሰፊው የሚደረግና የወያኔ መንግስት ባለስልጣናትም ይሁን ኤምባሲዎቻቸው ማህበረሰቡ ጋር ምን ያህል ጥላቻ የሚለውን ቃል መጠቀም አልፈልግም፣ ግን ተቀባይነት እንደሌላቸው ማሳየት ሁሉም የራሱን ድርሻ መወጣት አለበት ባይ ነኝ። በዩናይትድ ኪንግደም ዌልስ የሚገኙ የኦሮሞ ማህበረሰብ አባላት መጋቢት 18 ቀን 2017 ዓ.ም የወያኔ ተላላኪዎች ላይ ያካሄዱትን የተቃውሞ ሰልፍ ተካፋይ የሆነው ወጣት ደነበው ደቀበውን ለሰጠን አስተያየት በኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ስም ከልብ እናመሰግናለን። አድማጮቻችን ዝግጅታችን አሁንም እንደቀጠለ ነው። እስከመቼ እያዘንን እያለቀሰን የተገደሉትን እየቀበርን እንኖራለን በሚል ርዕስ በወቅታዊ ሁኔታ ላይ ያተኮረ ሀተታ እንደሚከተለው ይቀርባል። አብራችሁን ሁኑ። እስከመቼ እያዘንን እያለቀስን የተገደሉትን እየቀበርን እንኖራለን? ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን ወያኔ የኢምፓየሪቷን ኢትዮጵያ ህዝቦች በተለይም በኦሮሞ ህዝብ ላይ የተለየ ትኩረት በማድረግ ላለፉት 25 ዓመታት እጅግ ዘግናኝ ጭፍጨፋ ወታደሮቿን አሰማርታ ስትፈጽም ቆይታለች፣ እየፈጸመችም ትገኛለች። ይህ ዘግናኝ ግድያ አሁንም በኦሮሚያ የተለያዩ የገጠር ቀበሌዎችና ከተሞች ተጠናክሮ ቀጥሏል እንጂ አላባራም። ይህ በመላው ኦሮሚያ እስከ አፍንጫው ታጥቆ የተሰማራው የአጋዚ ጦር እየፈጸመ ያለውን ጭፍጨፋ ሰምተን አይተን በየመንገዱ ባለቤት እንደሌላት ውሻ የተገደለውን ወገናችንን አልቅሰን መቅበር ከጀመርን ውሎ አድሯል። ይህ አሰቃቂ ግድያ ደግሞ
አምባገነኗ የወያኔ ቡድን እስካለ ድረስ እንደማያቆምም ለማንም እሙን ነው። ለዚህ ደግሞ በቂ መረጃና ማስረጃ ሊሆን የሚችለው በስርዓቱ ተሰማርተው ህዝቡን እየፈጁ ያሉት የታጠቁ ኃይሎችና የስርዓቱ ሎሌዎች ናቸው። ስርዓቱ ግድያና ዘረፋውን በመላው ጭቁን የኢትዮጵያ ህዝቦች ላይ በተለይም በኦሮሞ ህዝብ ላይ ትኩረት በማድረግ እያስፋፋ ይገኛል። ህዝባችን ሆይ እስቲ አንድ ጥያቄ ራሳችንን እንጠይቅ። እስከመቼ እንዲህ በወያኔ ወታደሮችና የደህንነት ኃይሎች እየተገደልን ለተገደለው ዳስ ሰርተን ድንኳን ጥለን እያለቀስን እየቀበርን እንኖራለን? አዎ ወያኔ ግድያ ቀጥላለች። በመላው ሀገሪቷ በተለይም ወደ ኦሮሚያ የዘመተው ቅልቢያ ጋዚ ጦርና ልዩ ፖሊስ የተባለው በተለያየ አቅጣጫ እየገደለን እኛ ደግሞ እንዲሁ እንደ አልባሌና ተራ እንስሳ በየመንገዱ ያለ ፍርድና ያለ ጥፋት እየተረሸንን እንገኛለን። በተለይ ከሁለት ዓመታት ወዲህ አሸባሪ የወያኔ ጦር በኦሮሞ ህዝብ ላይ እየፈጸመ ያለው ወንጀል እጅጉን ከባድና ዘግናኝ ነው። ያለው ግፍና ስቃይ፣ እንግልትና ግድያ ፈጽሞ ተነግሮ የሚያልቅ አይደለም። ጠቅለል አድርጎ እየተፈጀን ነው ማለቱ ይቀላል። ዛሬ በእያንዳንዱ የኦሮሞ ቤት መርዶ ወይም ለቅሶ አለ። ሰው ወጥቶ በሰላም ቤቱ አይገባም፣ ወይ ይገደላል፣ አሊያም በአጋዚ ተደብድቦ ደሙን እያፈሰሰ ይመለሳል። የሞተውን አዝነን አልቅሰን እየቀበርን ተረኛ ተገዳይ ማን ነው እያልን በሰቀቀን ኑሮ ውስጥ እንገኛለን። በዚህ ወራሪ ነፍሰ ገዳይ ቡድን የሰው ልጅ እንደ ውሻ ተገሎ ጎዳና ላይ ተጥሎ አንስተን እንኳን እንዳንቀብር ተከልክለንም እናውቃለን፣ እየተከለከልንም እንገኛለን። አውሬ የበላው ተገሎ ወንዝ ጫካ የተጣለ ብዙ ግፍና መከራ ተፈጽሟል። በኦሮሞ ህዝብ ላይ ደግሞ እየተፈጸመ ያለው ወንጀል ከዚህም እጅጉን እየከፋ ነው። በዚህም አዝነናል፣ አልቅሰናልም፣ ከንፈራችንንም መጠናል። ወይም የሰው ልጅ ነፍስ እንዲህ መጫወቻ ይሁን እንዴ ብለን ተገርመናል። ይሁንና ለተገደሉት ማዘናችን፣ ማልቀሳችን፣ ከንፈር መምጠጣችን ወይ ራሳችንን ይዘን መጮኻችን መፍትሄ አልሆነም። የሥርዓቱን ግድያ፣ እስራትና እንግልት አላስቆመልንም፣ ሊያስቆምም አይችልም። ሥርዓቱ ይበልጥ ግፈኛና ወንጀለኛ የወጣለት ነፍሰ ገዳይ አምባገነን ሥርዓት ሆኖ ቀጥሏል። ለጊዜው በንዴት፣ በብስጭት፣ በቁጭት ተነስተን በተለያዩ ሚዲያና መድረክ ላይ ተገኝተን ወያኔን ተራግመን ተሳድበንም ሊሆን ይችላል። ይሁንና ይህ አካሄድ አሁንም በጭራሽ መፍትሄ አልሆነም፣ አይሆንምም። ወያኔ በስብሰባ ብዛትና በግርግር ብሎም በጩኸት ስልጣን የምትለቅ የዋህ ቡድን አይደለችም። አንድ ሰሞን ጮሆ ይተውታል በሚል ትዕቢት ተሞልታለች ወይም ተወጥራለች። በጠመንጃዋ ተማምናም የህዝባችንን ጩኸት የቁራ ጩኸት እንደሚባለው ብሂል እያየችው ትገኛለች። ከዚህ እውነታ በመነሳት እዚህና እዚያ ስብሰባ ጠርቶ ተቀምጦ ተጫጭሆ መግባት ወይም መበተን አልፎም በተለያየ ሚዲያና መድረክ ተገኝቶ ወያኔን መራገም አለፍ ሲልም መሳደብ እንደ አንድ ህዝብ ተነጣጥሮብን እየተፈጸመብን ካለው የጅምላ ፍጅት መፍትሄ ሊሆን ወይም ሊያድነን አልቻለም፣ አይችልምም። ያለ አንዳች ጥያቄና ማንገራገር ለህዝባችን ለኦሮሞ ህዝብም ይሁን ለሌሎች ጭቁን የኢትዮጵያ ህዝቦች መሰረታዊ መፍትሄ የሚያመጣው ወይም ከዚህ ግድያ ሊያድነን የሚችለው ታጥቆ መታገል ወይም የሚታገለውን በቻሉት ሁሉ መደገፍ፣ መርዳት ነው። አምባገነን ቡድን በተለይ እንደ ወያኔ ያለ በንጹሃን ደም እጁ የተጨማለቀ የዜጎችን ደም በከንቱ ማፍሰስ የለመደ በውዴታና በስነ ስርዓት በጉልበት ከያዘው ስልጣን ይለቃል ብሎ ማሰብ የዋህነት ነው። ወያኔ በፍጹም አታደርገውም። አምባገነን በልቶ አይጠግብም፣ ገሎም አይጠግብም። በወንጀል ላይ ወንጀል እየሰራ ይኖራል። ዛሬ በወያኔ እየተፈጸመ ያለውም ይኸው ሐቅ ነው። በጠመንጃ አፈሙስ ወራ በቀኝ ግዛቷ ስር ያስገባቻቸውን ህዝቦች በተለይም በኦሮሞ ህዝብ ላይ ከባድ ወንጀል በመፈጸም እድሜዋን ለማራዘም ስትውተረተር እናያታለን። ሁሉም ጭቁን ህዝቦች በተለይም ህዝባችን የኦሮሞ ህዝብ ይህንን ያለ ገደብ እየተፈጸመበት ያለውን ግፍ ከላዩ ላይ ለማስቆም ግድ ይለዋል። ራስን መከላከል ተፈጥሯዊ ዲሞክራሲያዊ መብቱ ነውና። ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን እውነት ነው
ማንም በግልጽ እንደሚያውቀውና እንደሚመሰክረው የትጥቅ ትግሉም ይሁን ህዝባዊ ያመጹ የኦሮሞን ህዝብ የነጻነት ትግል በሚመራው የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ያላንዳች መሰልቸትና መታከት እየተፋፋመ ይገኛል። በዚህ በኦሮሞ ህዝብ የነጻነት ትግል መሪ በሆነው ድርጅት ማለትም በኦሮሞ ነጻነት ግንባር የሚመራው የነጻነት ትግልም እጅግ ውድ የሆኑ መስዋዕትነቶች ተከፍለው አንጸባራቂ የኦሮሞ ህዝብ ለዘላለም የሚኮራባቸው ድሎች ተመዝግቧል፣ እየተመዘገቡም ይገኛሉ። ያለ ጥርጥር በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ያልተቋረጠ ፍልሚያም የኦሮሞ ህዝብ ነጻነቱን ይጎናጸፋል። ይሁንና አንድ ልብ ሊባል የሚገባው ቁም ነገር ቢኖር ባለን አቅምና ዕውቀት ብሎም ጉልበት ድርጅታችንን የበለጠ አጠናክረን ካሰብነው ቦታ ከነጻነታችን ፈጥነን እንድንደርስ በቁርጠኝነት መስራት ግድ ይለናል። በተለይም ከቅርብ ጊዜ ወዲህ የጀመርነውን የተባበረ በአንድ ድምጽና በአንድ ክንድ ጠላትን የመጋፈጥ እንቅስቃሴ ማጠናከር አለብን። ዛሬ ከወዲህ ማዶ ነገ ደግሞ ከወዲያ ማዶ ሰው ተገደለ እያልን በወያኔ የተገደሉትን መቁጠር፣ ማዘን፣ ማልቀስ፣ ድንኳን መጣል፣ ቀብር ውለን ከንፈር መጠም መመለስ መቆም አለበት። አዎ በአስቸኳይ መቆም አለበት። እስከመቼ በእንደዚህ አይነት ሁኔታ ውስጥ እንቀጥላለን? እኛ እየተገደልን ወያኔ ደግሞ በምትፈልገው ቦታና ሁኔታ እየገደለችን እስከመቼ እንኖራለን? በጭራሽ ሊሆን አይገባም። አንድ መፍትሄ ሊበጅለት ግድ ይለዋል። የኦሮሞ ህዝብ የነጻነት ትግል የሚመራው የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ያልተቋረጠ ትግል በወያኔ ላይ እያካሄደ ይገኛል። ድልም ተመዝግቧል። ይህ የአደባባይ ሐቅ ነው። ይሁን እንጂ ሁሉንም ነገር በኦሮሞ ነጻነት ግንባር ላይ ጥሎ ከሩቅ ወይም ከወዲያ ሆኖ ማየት የወያኔን እድሜ አራዘመ እንጂ ሌላ ትርፍ አላስገኘም። መሆን የነበረበትና መሆንም ያለበት የቻለውን ወደ የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት በመቀላቀል መታገል፣ ያልቻለ ደግሞ በእውቀቱ በሀብቱ የኦሮሞን ህዝብ የነጻነት ትግል የሚመራውን ኦነግንና ትግሉን መርዳት ነው። የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊትን ከመቼውም ጊዜ በበለጠ ማጠናከር ለነገ የማይባል ዜግነታዊ ግዴታችን ነውና የወያኔን 25 ዓመታት ግድያም የሚቀለብሰው መፍትሄ ይሄና ይሄ ብቻ ነው። ሁሉም እንደሚያውቀው ወደ ኦሮሚያ ተሰማርቶ ግድያ ወይም ፍጅት ሲፈጽም በነበረው አጋዚ የተገደሉትን የኦሮሞ ወጣት ተማሪዎች አይተን አዝነናል፣ አልቅሰናል። እናትና ልጅም በአንድ ላይ ተገለው ሰምተን አይተን አምርረን አልቅሰናል። በወያኔ መንግስት ከሀገር ተሰደው በበረሃ ውቅያኖስ ላለቁትም እንዲሁ ስናለቅስ ነበርን፣ እያለቀስንም እንገኛለን። ያለፈውን እልቂት ጉድ ስንል ሌላ እየተከተለ እነሆ ዛሬም ግድያና መከራው አልተቋረጠም። በተለይ ሬቻ ላይ በተፈጸመው የወያኔ ጭፍጨፋ ያላዘነ ያላለቀሰ የለም። የወያኔ ጨካኝነት በዚህ አላበቃምና ልዩ ኃይል የተባለ ከሶማሌ ክልል ተመልምሎ በወያኔ ጋሻ ጃግሬነት የተደራጀ ቅጥረኛ ነፍሰ ገዳይ ቡድን ህዝባችንን ወሮ የቻለውን ሁሉ ጨፈጨፈ። ገሎ ሜዳ ላይ ጥሎ ጅብም አስበላ። ይህም እጅጉን አስከፋን፣ አሳዘነን፣ አለቀስን፣ አዘንን። ግድያው ቀጠለ። እነሆ እነርሱ ወደ ቆሻሻው ሳይሄዱ ቆሻሻው ወደ እነርሱ ሰፈር ሄዶ ለ25 ዓመታት አንሱልን ይፈጀናል ኡኡ ሲሉ የነበሩ የፍንፍኔ ነዋሪዎች በቆሻሻ ክምር መናድ ህይወታቸው ተቀጠፈ። ሀገር አዘነ። ዓለምም ቆሻሻ በዋና ከተማ ውስጥ ተንዶ መቶዎችን ገደለ ሲባል ተገረመ፣ ከኛ ጋርም አዘነ። ወያኔ ግን አሁንም ሌላ ግድያ እያዘጋጀች እንጂ ለጥፋቱ ይቅርታ እንኳን አላለችም። ባህሪዋም አይደለም። ይህ ግድያ በዚህ የሚቆምም አይደለም። መቼና በምን አይነት ሁኔታ ህዝባችን ቀጥሎ እንደሚገደል ደግሞ ማናችንም አናውቅም። ወያኔ ግን ከግድያ የምትመለስ ቡድን አይደለችም። ያለፉት 25 ዓመት ባህሪዋም ይሄንኑ ይመሰክራል። ይህ ግድያ በየትኛውም መንገድ ሊቆም ይገባል። እየተገደልን ለተገደሉት እያለቀስን መኖር አንድ ሊባል ይገባል። መንገዱ ደግሞ ሰሞኑን የኦሮሞ ነጻነት ግንባር በርዕሰ አንቀጹ እንዳስነበበው የኦሮሞ ህዝብም ይሁን ሌሎች ጭቁን የኢትዮጵያ ህዝቦች ይህንን ተንሰራፎበት ያለውን አምባገነን ስርዓትና የመኖር መብቱን የነፈገውንና በያገኘበት ቦታ የሚገለውን ከላዩ ላይ ለመመከት ወይም ለማስወገድ እየፈጸመ ያለውን ሁሉ አቀፍ ትግል ያለ አንዳች መሰልቸት አጠናክሮ መቀጠል ነው።
sara silali sabni dhugaa qabu kunoo lafa tokko biyyaa ukuramaa jiru finteenu dhiigaa malee sinnuuf injifannoonu sobaa gadi bareera addunyaanu uumaannitti namaanne barduraanu biyyaa ukuramaa jiru finteenu dhiigaa malee sinnuuf injifannoonu sobaa gadi bareera addunyaanu uumaannitti namaanne barduraanu ababeelaan du'ee dhibeedha jettan soba soba nama mirgaa falmusan diina jettan soba soba karaa dhugaan qabne maafassitan soba soba isinis mirga barqacheechaa fidan soba soba Oromoon farmata gamtaan gadi bahe turkeessaa jedha qawweedhaan hudhe jechi jaraa gargar ta'e dimokiraasiin jettan akkam ta'e Oromoon farmata gamtaan gadi bahe turkeessaa jedha qawweedhaan hudhe jechi jaraa gargar ta'e dimokiraasiin jettan akkam ta'e Ingeenu kijiba rataraatiin araarri nu diba Kaweenu adaba nuti duulee dhugaadhuma qaba Ingeenu wajjini jara farraatiin ingeenu gonkumaa Ingeenu kijiba rataraatiin araarri nu diba Kaweenu adaba nuti duulee dhugaadhuma qaba Ingeenu wajjini jara farraatiin ingeenu gonkumaa Batulali, sabatuka kabudanu nama jereka, tuka sarasilali, sabni tuka kabukuno lama soka. Biya ukurama jiru tenu, tiga malasinu tunji bandonu. Sobaka sibarera akenyanu, imani sinamane barduranu. Biya ukurama jiru tenu, tiga malasinu tunji bandonu. Sobaka sibarera akenyanu. Umannitti namaanne barduraanu Rasaataan fitarragaa fiti jiru soba soba Haaromsa jedhanii qabsoo sabaadhaamsu soba soba Waraanaa lafta nagaaddetti jiru soba soba Oromoon falmata gamtaan gadi bahe Horkeessaa jedha qawweedhaan hudhe Hudhi jaraa gachi jaraa gargar ta'e Mukiraasiin jettaan akkam ta'e Oromoon falmata gamtaan gadi bahe Horkeessaa jedha qawweedhaan hudhe Koti jaraa gargar ta'e dimokiraasiin jettan akkam ta'e Otoo warra kun hiqabsoofne gufuun baranuma Rasaasan nutu yeroo kareenyi karaa irratti dhume Dinqitti jalqabe bona leelee kinqitti gaggabe Arsiin balaliide yeroo wal waamee ba'ee gala dide Arsiin balaliide yeroo wal waamee ba'ee gala dide Otoo warra kun hiqabsoofne gufuun baranuma Rasaasan nutu yeroo kareenyi karaa irratti dhume Dinqitti jalqabe bona leelee kinqitti gaggabe Arsiin balaliide yeroo wal waamee ba'ee gala dide Arsiin balaliide yeroo wal waamee ba'ee gala dide እንግዲህ አድማጮቻችን ከኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ከአማርኛ ቋንቋ ዝግጅት ክፍላችን ለዛሬ ያሰናዳነው ዝግጅት በዚህ ተጠናቋል። ሳምንት በተመሳሳይ ዝግጅት እስክንገናኝ ደህና ሁኑ። ድል ለኦሮሞ ሕዝብ።